الحمد لله ذي الفضل والإنعام الذي وسع علمه الكائنات، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الملك العلام، واشهد ان نبينا محمدا عبد الله ورسوله سيد الانام. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى اله واصحابه ما تعاقبت الدهور والاعوام. اما بعد، فاوصيكم ايها الناس ونفسي بتقوى الله، فمن اتقى الله وقاه ونصره وكفاه. عباد الله، لا نزال نتقلب في ايام عشر ذي الحجه، تلك الايام الفاضله التي عظم الله شأنها ورفع مكانتها. Obboleeyyan kiyya، Rabbii keessan sodaadha. Of nafsee tiyyaa fi isinillee sodaa Rabbi dhaamaa. Rabbii keessan sodaadha. Nama Rabbiin sodaate, Rabbiin balaa diinallee ka duniyallee isarraa eega, isaa tumsallee, isa gargaara. Addunyaa aakirattillee waan inni yaade, waan inni barbaade isaaf gayaa. Rabbii keessan sodaadha. Obboleeyyan kiyyaa, gabarran Rabbii، لا نزال نتقلب في أيام عشر ذي الحجة. In deemne, ammallee keessaan baane, keessa deddeebi'aa gara gaggalaa jirra guyyaalee kabajaa qabdu, guyyaalee sadarkaan isii gudda'a, guyyaa 10 awwala ji'a hajjii keessa jirra. قد مضى أكثر من نصف هذه الأيام. Qixxee ol guyyaa 5 ol dabarsinee jirra. Guyyaa saddeettaffaa har'a keessa jirra. Namni ji'a kana keessa bultii 80 tare keessa gaarii dalagaa dhufe, ammallee gaarima san itti haa dabalatu. Takbiiratti jabaadha, sadaqatti jabaadha. Namni Rabbi isinii laaffisee soomatti jirtan, sooma san itti fufa. Guyyaa tokko qofa isin hafe. Namni akka kiyya hanqinna qabdan, ka guyyaa kana sadarkaa isaan beekin, ka guyyama biraatiin tokko gootanii khayrii keessan dalaganne, ka sharrii keessa dalaydan, guyyaan hafeeyyu, rahmanni Rabbiituyyu bal'aa. Karaa Rabbii keessanii deebi'a. Guyyaan deeme nurraa dhumaa jira. Uf haa laallu, uf duuba haa deebinu, waan dur balleessine haa sirreeffannu. عباد الله، يوم النحر أفضل أيام الدنيا. Guyyaan iftaanii, guyyaan gaafa Ciidul Adhaa irra caalaa guyyaalee addunyaa keessatti uumamaniiti. يقول نبيكم صلى الله عليه وسلم: إن أعظم الأيام عند الله تعالى يوم النحر ثم يوم القر. Irra guddaan، irra jabaan، irra ulfaatan guyyaa jedhan addunyaa tana keessatti guyyaa Iidul Adhaati. Nu iida guddaa Iidul Fixriin ka gaafa sooma hiikanitti beeyna. Inni guddaan yawmul hajjil akbari ka Rabbiin kenna jedhe guyyaa iftaanii, guyyaa Iidul Adhaati. Eegasii guyyaan sanitti aanu yawmul qarri, guyyaa gaafa ummanni warri hajji'i Mina qubatanii, guyyaa santu bareeda jedhan. Sheikhul Islaam Ibnu Taymiyaan gaafatamanii, guyyaa Jumcaattu caalamoo guyyaa Iidul Adhaa, guyyaa Iida Adhaattu caala jedhamanii gaafatamnaan، فأجاب: يوم الجمعة أفضل أيام الأسبوع. Guyyaan Jum'aa irra caalaa guyyaalee torbaaniiti. Guyyaan gaafa Iidul Adhaa، يوم النحر، irra caalaa guyyaa waggaa keessatti uumameeti jedhan. عباد الله، من الأحكام المتعلقة بيوم النحر ما يلي. أحكامني، dalagaaleen، aadaabni، naamusni Islaama irraa barbaachisu guyyaa gaafa Iidul Adhaa san keessa isa ammaas deemaa jiru kana. أولا، يسن أن يخرج الرجل المسلم إلى مصلى العيد على أحسن هيئة. Tokkoffaan، karaa Nabii keennaati sunnaa godhama ilmi dhiiraa dirree iidaatitti bifa bareedan uf bareechisee, urgeeffatee, uffata gaarii mana isaatii qabu qabaatu, haarawa yoo dhabe miicatee gadi ba'uun bareeda. تأسيا بالنبي صلى الله عليه وسلم، Nabii keennatti hidhamuu je'anii. Umar gaafa kaan balbala masjidaati irratti uffata gurguramaa jiru argeeti Rasuulan akkana jedheen: osoo uffata kana bitattee guyyaa gaafa ciidaatii fi yoo keessummaan sitti dhufu kaayatamta kaayatta je'een.. روى البيهقي وغيره بإسناد صحيح إلى ابن عمر رضي الله عنه أنه كان يلبس، عبد الله بن عمر illeen uffata, uffata bareeda uffatee deema. Akkasuma dhiqannaalleen guyyaa gaafa ciidaa san bareeda qaama dhiqatani bayan. لكن ينبغي على المرأة ألا تخرج متزينة متطيبة، garuu wanni dubartirraa eegamu uf bareechiftee uf urgeefsitee bahuun shari'aa islaamaatiin hin ayyamamu malee. ثانيا، يسن للمضحي في عيد الأضحى ألا يأكل شيئا. Akkasuma ammallee namni Iidul Adhaa salaata jedhe ganama yoo manaa ba'u waa nyaateen ba'u. Wayta galee udhiyyaa ufiit irratti yoo qabaate faxara, yoo sanillee dhabe akkasumaani. عن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم لا يخرج يوم الفطر حتى يطعم. Rasuulli guyyaa gaafa fixrii, gaafa soomaa sani nyaatu malee manaan bahu. Guyyaa gaafa Iidul Adhaa osoo manaan baane, osoo waan nyaanne dirree iidaa dhaqaahii jedha. ثالثا، يسن التكبير جهرا في الطريق إلى مصلى العيد. Sadaffaa wanni barbaachisurraa karaa nabiyyi kennaati sunnaadha sagalee ol kaafatanii haga dirree iidaa dhaqanii الله أكبر jedhaa takbiiraan deemuun. وحتى يخرج الإمام للصلاة، haga imaamni salaata ba'utti gaafa Iidul Fixri. Eega salaata booda takbiiraan hin jiru. Guyyaa gaafa Iida Adhaa salaata boodallee, ayyaamu tashriiq illee takbiiraan hin jedhama. وكان ابن عمر رضي الله عنهما إذا غدا يوم الفطر ويوم الأضحى، عبد الله بن عمر صحابة النبي كنا قدتش guyyaa gaafa fixrii, guyyaa Iidul Adhaa illee sagalee ol kaafateeti aga dirree iidaa dhaqutti takbiiraa jedha je'a. أخرجه البيهقي وغيره وجود إسناده الألباني. رابعا، لا بأس بتهنئة الناس بعضهم بعضا. Akkasuma ammallee afraffaa, baga siin gaye, baga waggaa naannofte, iida qeebaltii si haa ta'u, waan silaa namni waliin jedhu kana waliin jechuun bareeda. Saxaaban nabiyyii kennaa sallallahu alaihi wasallam yoo walitti dhufan guyyaa gaafa iidaa, "تقبل الله منا ومنكم وأحاله علينا." Rabbi narrallee sirrallee haa qeebalu, waggaa guutuu Rabbi nu haa deebisu je'aniiti kadhatanii. Kunillee waliin jechuu wal gammachiisuun guyyaa gammachuuti. خامسا، حضور صلاة العيد سنة مؤكدة. Shanaffaa, عيد الأضحى، عيد الفطر illee dhaquun sunnaadha. لا ينبغي لمسلم قادر تركها. Namni islaama tahe ka deemuu danda'u, ka yookaa waa yaabbatee bakka sanitti argamuu danda'u, ciida salaatuu dhiisuuni hin barbaachisu. Inumaa gariin ulamaa'a inni lamaan waajiba waggaatii jedhan. Waggaa keessatti akkuma jummaan torbaaniin salaatamu, akkuma salaanni shanan guyyaa sa'aatii 24 keessatti dalagamu waajibaayyu jedhan. Akkamiinree waan nabiyyiin kenna sallallahu alaihi wasallam dubartii taballagde tan ballagin gaayata xahaaraan qabneeyyu qoottaa dirree iidaa wayta biyyi salaatu dirree salaatarraa fagaadhaa, wayta biyyi dacwaa wal godhu, wayta biyyi walii du'aa'ii godhu dhageeffadhaa, aamiin jedhaa, salaata eeggadhaa yoo jedhaniin, namni xahaaraa qabu, ilmi dhiiraa ka dubartii bakka sanirraa hafuun akkamiin barbaachisa? سادسا، المشي إلى المصلى. Jahaffaan, dirree iidaa yoo dandahamee fayyaa qabaatan, yoo manguddummaan guddaan hin jiraatin, akkasuma bakki itti deemanillee yoo fagoon tahin, yoo lafa deeman irra bareeda. Ahadiisa dhufe, garuu hadiisni mahaa mursala taatu malee hadiisa sadihi dhufe. وورد عن علي رضي الله عنه: من السنة أن يأتي العيد ماشيا. علي أبا طالب اللي حديث مرسل سنين تدبلميتي سنة نبي كنات الراهي جدا. Yoo sahaaban sunnaa rasuulaati jedhe, warra usuulaa biratti wan hadiifni sun marfuuca tayaa. Namni wayta dirree iidaa dhaqu lafoo deemee dhaqu bareeda je'a. قال الترمذي: والعمل على هذا الحديث عند أكثر أهل العلم. حديث كانت دلقتني جد علماء الإسلام. إمام الترمذي باين إساني يستحبون أن يخرج الرجل إلى العيد ماشيا. علماء الإسلام حديث سدين ريف دبن كمرسلا سنيفي. Mawquufa Aliyyii kana qabatanii namni kara wayta iidatti deemu miilan deemu irra bareeda waa yaabbatee deemurra je'an. Saabi'an laysa lilciidi adhaanun walaa iqaama. Torbaffaan salaanni iidaa adhaana hin qabu, iqaamaa hin qabu, wanni jedhamu wahiituu hin jiru. Ol ka'aniituma salaatan. Sunnaan dura salaatamullee hin jiru, ka boodan salaatamullee hin jiru. Dirree iidaati masjidaa miti. Bal yajlisu yukabbirullaah. Namni yoo dhufe taa'ima takbiiraa jedha. Haga imaamni dhufee ittiin salaatu wanni biraa wanni godhatan yoo takbiiraa taate malee hin jiru. An ibni Abbaasin أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي خرج يوم أضحى إن بهي جل قيا قاف عيد أضحى أو فطر يوكا عيد الفطر إن بهيت أدى ولا لعيد لمان فصلى ركعتين ركعا لمن صلاة لم يصل قبلها ولا بعدها در اللي همان سلان بود اللي همان سلان سلان صلاة منجر akkasuma ammallee guyyaa ciidaa karaa tokkoon yoo bayan karaa biraatiin galan, lafti ragaa namaa baate, akkasuma gammachuun dachii maraayyu wal haa geettuuf, yookaa yoo nama sadaqatu taate miskiina ganaman argin galgala irratti sadaqatuuf. أيها المسلمون، إن عيد الفطر وعيد الأضحى أعيادنا المشروعة في الإسلام. Ayyaanni keenna, ayyaanni gugurdaan waggaa Iidul Fixrii fi Iidul Adhaa nuu kenne nu ummata Islaamaatii Rabbiin. Guyyaalee kana keessatti zikriin Rabbii godhama, gammachuun addunyaa wal gaya, walii galteen Islaamaallee ka aqiidan Islaamaa walitti hiitu guyyaa kana keessa ibsama. Abiyyillee addaan fagaattu haa qoonqi isaanii, lugaan isaan dubbatan, haasofni isaanillee garagara tahu, haa bifti isaanii kuun gurraacha kuun diimaa tahillee addaan ba'u, guyyaa tokkochummaan Islaamaa keessatti argamu guyyaa kana. Guyyaa gammachuuti, guyyaa mirqaanaati, guyyaa walii bal'isani, guyyaa fuula walitti ifani, guyyaa walitti kolfan, guyyaa wal ziyaaran, guyyaa wal jaalalaati. Guyyaan kun guyyaa Rabbiin keenna waggaa keessatti lamaan nuu kenne. عباد الله، ومن الأعمال الفاضلة في يوم العيد اتباع سنة نبي أبينا إبراهيم وسنة محمد صلى الله عليه وسلم. Guyyaa kana keessa ammallee wanni dalagamu sunnaa abbaa keenna Nabi Ibraahim, akkasuma dalagaa nabiyyii keenna Nabi Muhammad. Warri hajjii deemee achi jiru hadaayaa qalan, nu warri as jirru udhiyyan nurraa barbaachisa. Jaalala Rabbii barbaaduuf dhiiga guyyaa san dhangalaasan. Irra caalan guyyaa dalagaa ilmi Aadam guyyaa san dalagee dhiiga dhangalaasu, osoo dhiigni sun lafa hin geenne sawaabni Rabbii keenna bira gaya je'anin nabiin keenna dubbatan. وكلما كانت الأضحية كاملة الصفات، udhiyyaan ati qalte gaala tahee, horii tahee, re'ee, hoolaa tahee, adaduma bifti isaa bareedun, ka maallaqni isaa yookaa foon isaa gaarii taheen, sawaabni isaallee walirra caala. ولقد كان المسلمون في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، أمني إسلاما جر درا ور نبي كن أكبي، يعتنون بالهدي والأضاحي، hadiyiiwan oofanii minatti qalamutti illee in yaadan, akkasuma waan udhiyyaa qalanitti illee in yaadan. ويختارون منها أحسنها وسمينها، in filatan, tamtu bareeda, tamtu irra foon qaba, tamtu irra coome jechuun filatanii qalan. جاء في صحيح البخاري عن أمامة بن سهل قال: كنا نسمن الأضحية بالمدينة. Akkana jedha: nu in gabbifnaa udhiyyaa, dura bitanneet yookaa kamanaa qabnu nyaachifnee gabbifna jedha dur zamana Rabbii keenna. وكان المسلمون يسمنون، إسلامni illee in gabbisaniya, gabbisaniit gaafa silaa guyyaan qalu qalan gayu qalatan jechuu isaati. كلما كانت الأضحية أغلى وأكمل في الصفات، maarree udhiyyaan adaduma maallaqni isii ol ka'een, ka bifti isillee bareeddeen, Rabbii keenna biratti sawaabnillee irra caalaa taya, atillee saniin argatta. Qaama keellee yoo fayyaa qabaattee guutuu taate, qaama kee kullii sirraa ibidda jahannamirraa nagaya si baafti. أيها المسلمون. من هدي نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم أن الشاة تجزئ عن الرجل وأهل بيته ولو كثر عددهم. Re'een, hoolaan, wanni qalamaa silaa beeylataa namni horatu kana malee bineensi bosonaa qaluun hin dandahamu. Re'eef hoolaan abbaa warraatiif warra isaa lakkoofsillee haa baay'atu irraa geetti. ويقول أبو أيوب الأنصاري: كان الرجل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، namtichi ta'e jedha zamana nabiin keenya duniyaa jiran, re'ee hoolaa warra ufiitirraa qala, in nyaatan, in nyaachisanillee jedha. Yoo danda'e haati manaa adda, yoo dandeette ilmillee adda, yoo danda'e yoo qale adduma thawaaba itti argatanii ufii ka abbaa mana isaaniitu iyyuun gaya. ويشترط عباد الله بلوغ السن المعتبر شرعا في الأضحية. Akkasuma ammallee ulaagaa shari'aan lafa kaaye ganna qaba gaalli waggaa 5 guutuu qaba qaluuf, ganna qaba horiin waggaa 2 horii guute ta'uu qaba, sangaa ta'ee sa'a ta'ee. Akkasuma re'eelleen waggaa 1 guutuu qabdi. Yoo hoolaa taate waggaa, yoo sanii gadi ji'a jahallee ka geettu taate ima dandahama je'an hoolaa keessatti. ويشترط أيضا كذلك في الأضحية السلامة من العيوب المانعة من الإجزاء. Ammallee ulaagaa udhiyyaa keessa caybii shari'aan islaamaa lakkaa'ee udhiyyaa keessattin dandahamuu jedhe irraa nagayabuu qabdi. فعن البراء بن عازب قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أربع لا تجزئ في الأضحية. Hin dandahamtu jedhan afur udhiyyaa keessatti, horiid gaalli re'een hoolaalleen hin dandahamu yaa. العوراء البين عورها، kalaamsuu ta ija takka ta irraa beeysise jedhan kalaamsummaan suni. والمريضة البين مرضها، dhukkubsattuu ammallee dhukkubni irraa beeysise jedhan lammaffaan. والعرجاء البين ضلعها، ammallee hokkoltuu hokkolli irraa beeysise jedhan. والكسيرة التي لا تنقي، dullattii yookiin huqqattuu dhuka wahii hin qabne goggoyduu. Afrantun udhiyyaa keessatti eeggatamuun bareeda. Gurrallee fayyaa qabaatun, qaama maraafuu fayyaa qabaatun akkuma barbaachisutti tahee osoo dandahame, eybin rakkisaan ka keessaa nama dhibu afran kanarraa osoo nagaya taate baay'ee bareeda jechuu isaaniiti. عباد الله، أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.